بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل. سورة مزمل إسين سورة مكة. سورة مزمل يا أيها المزمل جتشو في يا أيها المدثرين تك سببا اتبوته توهمني تره إرقال ربي عليه الصلاة والسلام قد حيرا قيسة تري غيكران تبوته وانسان بربادا يابو نجيبني جي غرتي ودو بربادا ديمو قد كيچرا غرغر قد حيرا خان انقطع وتاي غرغر سغلي وحيدا جيبو متاسا والفرتو جبريل أكرب بإنسا أمت إسا سميتن غوتي جرو لا قبلا ربجان إسا غوتي جرو أركدو وقم سن لفا كفي يجو بطق لفا جيري فاتونا فيغي يجو أوما أنقس قدو تنقس نمري فچيرتو وقو أركي يجو رفاتونا فيغي بك فيغي غوابنا أنقا كجلو دبرسيني جرى بلناني فيغي يجو خديجة بردكي يابو أنا كناتين أركي مي وچو من ممرا جيدوبا وچو من ممرا زملوني زملوني دثروني دثروني جيدوبا يا أيها المزمل يا أيها المدثر أكذي قبود يا عيسى وچو في ممرو يجو معنا سالي تكما يجو يا عيسى وچو في ممرو إيه يا عيسى وچو في ممرو قم الليل إلا قليلا كي صلاة هلكن إلا قليلا واتقو تكملي يجو هلكن را واتقو تكملي كي صلاة يجين هلكن كي صلاة إلا قليلا واتقو ملي مال يجو واتقو ملي يجو لا قم الليلة هلكن كان كي صلاة واتقو ملي لا جين يجو maal jechu halkan waa xiqqo malee ka'ii salaatii jechuun kun halkan za'aa 8 salaatii jechuu jira 8 illaa qaliila waa xiqqo malee jechuun za'aa 8 beek za'aa 8 salaati dhuguu za'aa 8 salaati halkan 12 za'uma 4 malee gattee hangarabtu kana malee waa xiqqo hangarabtu kana malee hanguma rabtu san malee salaatii jeen jechuun baas. قم الليل هل كان كي صلاة إلا قليلا واتقم عليكم قال نصفه والقطع هل كني صلاة ملي والكني هل كني زاجها يجو زاجها ولدا بصلاة أو ينقص منه تكاو إرى إرسي قليلا واتقو إرى إرسي صلاة واتقو إرى إرسي صلاتي مال زاج حتنا الرايج والقطر راقو الربتة ميقا تاتي يجدو واتقو الرأي الربتة تورزا أفري تورزا عشاني وانا كنا هنا يجدو إرى إرستيت مسالات أو زد عليه تكاو چنا خنا الرئيدي چنا رقو إداته ثلثان صلاة يجو ثلثان نخم ميقتا بك سديب بافني وان بكرما صلاة صلاتي بك سديب بافني وان بكتكا صلاة يجو أو زد عليه اتيدي يجو سن اتيدي نصفي سن اتيدي يجو وقسم ميقتها وهلك بكورة لما بكا لما قرأ فون ميقتا زا سديت ميتا ورتل القرآن قرآن خنقري ورتل القرآن قرآن خنقري ترتيلا الدم بباسي قري جندبا ربي سبحانه وتعالى ارقما ربي سبحانه وتعالى أججي كذبا ويتغرتي أني قبوتي تتجافى جنوبهم عن المضاجع أمتى. 12 amata takka irra waajib taatee eegas booda irraa shaaramte. Aayanni tun shaaramtu. Aayanni shaare aayata dhuma suuraa kanaatutu shaare itti dhufaa jira. Baatii 12 eega salaatan booda irraa shaaramte jechuudha. Hangana salaatii. Warra gartee akkanaa jira jennaan wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaama mahmuud. Duree waajibaan itti dhuftee ergamaa rabbitti eegasii sunnatti itti deebite. Waajiba jetteen qabatii jechuudha. Waajibaan qumi lleyla illaa qaliila duba gartee kee salaatii waa xiqqoo takka malee jechuudha. Halkan guutuu salaatii waa xiqqoo raftu takka malee hanguma raftu takka malee. Jennaan ergaan rabbi alayhi salaatu salaam salaate jechuu gartee zaa saddeeffaa jahaffaa nisfa walqixa isaa walqixa gartee halkanii takkaa'uu irraa irrisii xiqqoo zaa 4 fi 5ffaa أو زيد عليه تكاو اتيدي نصفي تنرى waa xiqqoo jechuudha. Rakkoon qabu zaa meeqafaa jechuudha, zaa torbaffaa saddeeffaa akkana jechuudha. Kana warattilil qur'aana, qur'aana kana qara'ii tartiilan suuta addaan babaasaa qare, suuta addaan babaasaa qare. Warattilil qur'aana, qur'aana kana qara'ii tartiilan jechuun suutatti addaan babaasaa, amma suuta taate addaan babaasaa. Ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam Aishaa waytaraa dubbatu kaana yaqra'u suurata fayurattiluha, suuraa ni qara ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam ammoo addaan babaasa. Hogguu qaraa'u akkuma gartee sahihayni keessa jiru Bukaarii keessa dhufee jira. Aishaan gaafatamte. Anas ibn Malik gaafatame qaraatii ergamaa rabbi irraa khaadima ergamaa rabbi waan ta'eef duba maal je kaanat maddan maddiidha tahee addaan harkisaa jira suuraa kana bismil addaan baasee maddan maddi harkisaa qara. Eegasii ni qaree bismillahi rrahmaani rrahiim kana qaree maal je yemuddu bismillah bismillah ni harkisa bismilluma tanaawo bismillahi rrahmaani rrahiim alhamdulillahi rabbil alamin akkana jettee oofuu kanaan quraana akkanan ta'u dhookaan akkasi quraana qara'u yoon beeynellee sirri barachuudhaatu nama kanarra dirqama dhufu. Barachuun dirqama obboleeyyan keenya. Ijoolleen asirraa tajwiidallee gartee barsiisaa jirtu ni jirti. Rabbiin jazaa isaanii jannataa rabbi haa kafaluufi. Ijoollee tana jala deema baradhaa duba. Warri quraanni duraa golommate. Irra caalaan quraana kana gartee harfii bakka irraa baatu makaariyya isaa beekuun dirqama. Quraana kana jiwa gartee amma gariin namaa kan dhuguu ijoollee qaraas ijoollee tanallee quraana kana balleessu jira dura. Takka gartee nama duraa balleessinaan namaafillee sirreessuun nama dhiba dura. Ergamaan rabbii yamuddu bismillah wa yamuddu rahmaan wa yamuddu rahiim. Rahmaan Ibrahim akkanatti harkisaa qara. Aishaan waan jette gartee namni gartee odoonii fi namni harfii tan harfi harfitti qaraatii wayitee inni qara'u harfi harfitti odoo jalaa katabuu dandeesse. Alif dubbatee laam dubbatee waan inni je katabuu dandeessaa akka addaan babaasu keessa. Tartiil jechuun addaan babaasanii qara'u jechuudha. Warattilil quraana, quraana kana qaree addaan babaasi qare. Riwaa Imaamu Ahmad ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam Abdallah ibn Amri waytirraa odeysu. Yuqaalu lisaahibi alqur'aani iqra warqi, nama gartee qur'aana kana gartee qara'u nama kalaama rahmaan kana qara'uun maaltu jamaan qarayti ol bahi liiftii tana jani. Maal jamaa warattil kamaa kunta turattilu fi dunya addaan babaasi suuta qare akka addunyatti addaan babaaftee qara'utti. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. ليفتين أكر أو جتة سندمت. أولو درجة بيخ. درجة نمو قرآن الدام بباسي قرأو. بكي قرت آيات بودات التدابت أتشت دابت ما ديمي. هنكتي ديمت ليفتين سندمت. قوة قرآن دابت دابت أتشت رابوت. درجات أتشت دابت. سنيف قرت قرآن الدام بباسون برباچي سارا يجدوبا. وان جان حديث غيث الدرقاء ربي عليه الصلاة والسلام. Zayyinu alqur'aana biaswaatikum, hogguu qur'aana qaraatan bareechaa, sagalee teeysanii bareechaadhaa jee hanga dandeeysanitti. Namni kun waan biraatu shiirii adda addaatu bareechuudhaaf tattaaffii godha. Qur'aana kana ammoo akkuma qara'u qaraa jechuudha. Maal jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Laysa minnaa man lam yataghanna bilqur'aan, namni qur'aana kana bareechee hin qaraane nurraa himiti jedhuba. Duba gartee saniifuu Muusaan gartee gaaf tokko abi Muusaan qaree qur'aana kana duba. Wallahi gartee namtichi kun mazaamiira gartee min mazaamiiri aali Daawud gartee qaraatii akka warra qaraatii warra abi Daawud akkasitti itti babaasee qaraa jedhan duba. Saniifuu ikhwaanii, duba gartee addaan babaaftee hanga xiqqaa qabdu takka addaan babaaftee qara'uudhaatiitu sirra jira jechuudha. Amma gaa salaata taraawwiitii fi kana faa keessatti gaafa soommanaa juuza buusuudhaaf bar akka ajaa'iba qara. Quraanni kun akkaataa itti qaramu hedduu dhagaa hadiritti illee numa jira. Ammoo quraana kana addaan babaasuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Hedduu barbaachisa. Quraana addaan babaasaa qaraa duba. Warattil qur'aana, qur'aana kana qaree jechuudha. Tartiilan addaan babaasi suuta qaree. Innaa sanulqii calayk, nuti sirra buufnaa jechuudha. Sanulqii jechuun sirra darbinaa odon ta'e sirratti buufnaa. Calayka sirratti qawlan thaqiilaa. Qur'aana jechuun qawlanii asiitun ay qur'aana ulfaata sirra buuf. Kan gartee ulfaatu dubbiinsa waan ati feetu haraam ka jedhu dubbii akkanaa kana jechuudha. Waan ati gartee jaalattu ka sirra haraameessu. Qur'aana akkanaa kana sirra buufnee jirraa jedhuba. Innaa nuti sanulqi calayka sirra buufnaa qawlan qur'aana thaqiilan ulfaata kana sirra buufna. Akkamii ulfaata? Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ergaa Rabbii gaafatan. Yaa Rasuula Allah, hal taxussu bilwaxyi? Faqaala Rasuulu Allahi sala Allahu alayhi wasallam, yaa ergaa Rabbii, sitti feeling si dhagahama yeroo waxyiin si buutu jennaan, ee duba gartee akka shashalata waan gabbuu takka natti dhagahama, dubbiin sun narra jabaataa. Ammoo riwaa gartee biraatti gartee Imaam Bukaarii odeeyse akkamii waxyiin si dhufti jennaan, ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ahyaanan ya'atiini fi mithli salsalati aljars, yeroo takka takka waxyii wayta narra buutu akka shanshalata dhagagajee fuutu akka narra bu'aa je. وهو أشده علي, sun ammoo narra jabaata je. Waxyii irraa tanarra buutu irraa tanarra jabaatu taatu jedhuba. Duba gartee فيفسم عني وقد وعيت عنه, duba gartee akkanuma gaggabuu ta'e qabatee nagarraa fuudhamtii gartee waxyii sunarraa kaati haalaan an qomo qabadhee jiru ni je. Ammoo yeroo gari gari يتمثل لي الملك رجلا, gartee yeroo gari gari na fakkaatee, nama na fakkaatee, malaayikaan nama na fakkaatee dhufa. Hadiisa dabarsinee jira gartee hadiisa Umar dheeraa keessatti nama gurbaa ta'e na dubbisa, فأعي ما يقول, waan inni joqomatti hin qabadha jedhuma. Duba Aishaa waytee jettu duba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam ولقد رأيته ينزل عليه الوحي صلى الله عليه وسلم, salaata buusi duba ergamaa Rabbii dhugaan hin arge isaa waxyiin irra buutu في اليوم الشديد البرد, guyyaa qabbantee akkaan jabduudha. فيفصم عنه, cinqiin gartee san irraa fuudhamti. وإن جبينه لا يتفسد عرقا, haala gartee rafuurri isaa kun dafka yaasu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkana قولا ثقيلا jechuun nu ulfaate jechuu. Yeroo buulle hukmiin isaatillee akkasitti ulfaatu. Quraanni kun quraana akkanaa kana sirra buufnaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Quraana akkana إنا سنلقي عليك, nuti sirra ni buufna قولا ثقيلا, quraana ulfaata jechuudha. Hukmiin isaatis tana dalagiyya, waajiba kana dalagiyya, waan kana dhiisiyya, akkana gaa ثقيل. Akkasitti hukmi isaa hogguu ergamaa Rabbi Rabbuullee alayhi salaatu wassalaam thaqiil kana buufnee jechuudha. Akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qawlan thaqiila, quraana gartee jabaa jechuu, gartee ulfaata. Inna naashi'ata alleyli, salaanni halkanii hiya ashaddu waxa'an, duba gartee inni kun jabaadha je. Salaanni halkanii kun ashaddu waxa'an, duba qalbiidhaan ma'anaa isaa jala deemuudhaan isaatu jabaadhaa je. Yeroon tun yeroo akka malee jabduuti. Halkan waan si shaakalu hin jiru. Wa aqwamu, irra gaari, qiilan, qaraatiidhaanis irra gaari. Ashaddu, jabaadha, waxa'an, ma'anaa isaa jala deemuudhaaf. Wa aqwamu, irra gaariidha, qiilan, qaraatiidhaaf. Wayita qaraatu ma'anaa tana jala gartee umma fakkeenyaaf amma bakka tafsiira isin barattan kan oguu dhaabbattee ilaalamna, bismillaahi irrahmaani irrahiim jettee ma'anaa tana akkanatti ku qara'aa, ma'anaa tana laalaa jechuu, qalbii kee keessatti si gasseenaa akkanatti qaraatii tanaanis halkan egaa yeroon tollu duba kanaatuutu irra gaariidhaa je. Ma'anaa isaa gallallaaltee sii gorsa taatee siif eegattee ammallee qalbii kee tana si jiiftee atillee itti gorfamuudha. Kanaa gaarii qaraatii quraanaatiif illee kanaa gaariidha. Duba kana je qiilan jechuun qaraatiidhaan jechuudha, jechaan hin jiine. Kana qaraatiifis kanaatu gaariidha je. Maaliif? Inna laka, siifni jira je, fin nahaari, guyyaa kana keessa siifni jira je, sabahan xawiila, shaakala hedduudhaatu siif jira jeen, shughli hedduu siif jira jeen. Maaliif? Yeroo takka namaaf waa himta, yeroo takka kunoo gartee ifiif dalagatta, yeroo takka deemtee waa gaggeessite, shaakala hedduudhaatiitu siif jira je. Shaakala hedduu qabdaa jeen. Ammoo halkan qaraatiin quraana halkanii kanaaf qaraatii qalbii teetanaan gallaaltee ma'anaa isaa qara'uudhaaf, qaraatii tana gartee ammallee qaraatii qara'uudhaaf kanaaf si gaarii. Guyyaa kana keessa shaakala hedduudhaa si jira jeen jechuudha. Haajaa hedduu qabda. Yeroo takka fardii Rabbii gaggeessi, yeroo takka nama iddaan gaggeessi, saniif kana tahee jedhuma, saniif kana tahee jedhuma. Kana qabda, kana sii jira. Halkan kee guyyaa kana keessa shughli hedduu waan qabduuf kana godhii jeen jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duba kanaa jechuudha. Wadhkur isma rabbika, maqaa Rabbii keetii kana faarsi. Wadhkur isma rabbika, maqaa Rabbii keetii kana faarsi. Hedduu jechuudha. Dhikran kathiira, hedduu faarsi. Wayita gartee shuqlii tee tanarraa raawwat, yeroo gartee amrii duniyaatirraa raawwat, Rabbii kee hedduu faarsi. Faarsi jeen jechuudha. Watabattal ilayhi tabtiila, gama Rabbii citi, cituu, gama Rabbii citi ibaadaadhaan. Ibaadaan gama Rabbii keetii cituu citi. Maaliif? Watabattaliin gama Rabbii kee cituu jechuudha. Gama Rabbii citee jira bara bolu kuusin jala akkam. Gama Rabbii kee cituu citi. Gama Rabbii kee cituu citi jechuun ibaadaa isuma qofaaf godhi, gama Rabbii keetii. Waanuma Rabbii keetii dalagi jechuudha. Afaan Oromootti ni jaala. Aboo kun garumaan gama Rabbii citee jira jedhan dubbata. Itti citee kadhachuu jira siin jaala. Itti citee kadhachuu jira jechuun akkaan jajjabaachuu jechuudha. Afaan Oromootti maali hiikaan keessa? Afaan Oromootu hiika qaba. Itti jajjabaachuu jechuun maanaan isaa. Watabattal, citi, ilayhi, gama Rabbii keetii jechuudha. Ibaadaa Rabbii keetii tanatti ibaadaa kana qulqulleessuudhaan tabtiilan cituu citi jeen. Itti jabaadhu jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gama Rabbii kee kanatti cituu citi. Rabbul mashriqi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbii bahaatii fi wal maghribi Rabbii dhihaatii bahaas ka uume ka dhihaas uume laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru illa huwa isa malee haqaan gabbaramaan jiru itti citi Rabbii kanatti. Fattakidhu Rabbii kana godhadhu wakiilan irkannoo godhadhu ka itti irkattu godhadhu irkannoon keenya Rabbii kana godhadhu. Huwa al-maaliku al-mutasarrif isa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan mootummaa harkaa qabu ka garagalchu bahaa fi dhihaas haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru irkannoo godhadhu. Rabbi irratti irkadhu. Akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana gaa akkana irkannoo godhadhu jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wasbir obsi yaa Muhammad. Wasbir obsi. Obsaan waa bira waa irra gaa. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam ajaju jira jechuun Rabbiin obsi alaa maa yaquuluuna waan isaan siin jaan irratti. Mushrikoonni waan siin jaan irratti maaliif saahira jaaniin, falfalaadha jaaniin, maraataadha jaaniin, gowwaadha jaaniin. Obsi waan ummanni gowwaan kun ififuu siin jaan kana irratti obsi. Wahjuruhum hajran jamiila. Isaan dhiisi, dhiisuu gaarii dhiisi jedhuba. Dhiisuu gaarii dhiisi. Ittiin dallaniin dhiisuu gaarii laal. Yoon fi gartee nam tokko asii godhe itti dallantee dallansuudhaan waamee gartee taate dachii bada. Hajri jechuun dhiisi jechuudha. Tarku shay'in wahuma takka lakkisuudha jechuudha. Wahjuruhum hajran jamiila. Dhiisuu bareedduu dhiisi jechuudha. Kan hin komanne jechuudha uummata kana. Uummata wallaalaadha. Uummata wallaalaadha. Kan hin komanne dhiisuu gaarii dhiisii fi bira kuti. Dallanteef garan galchin ummata kanaaf haluun irraa baha jechaa yoo ka ooltu taate miidhamuu malaa beeka. Saniifuu dhiisuu gaarii dhiisii bira dabre jala kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jedhu. Akkana jedhu dhiisuu gaarii dhiisii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wadarni na dhiisi jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Naafi wal mukadhibiin warra gartee diin kiyya kana kijibsiisu kan naafi isaan kana waliin nu dhiisii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ulin na'mati warra qananii kana naa dhiisi jee duba. Naafi warra gartee kijibsiisu kana warra qanani'ee horii kanaa fi waan adda addaa kana qananii kana nu dhiisi jee duba. Naaf isaan kana waliin nu dhiisi. Wamahilhum qaba isaaniif qabi. Qaliila waa xiqqoo qabuma isaaniif qabi jee. Waa xiqquma isaaniif qaba qabi jee. Ruwaydan jechuun waa xiqquma. Famahilil kaafiriin amhilhum ruwayda. Ummata kaafiraatiif qaba qabi. Qaba qabu waa xiqqoo takka hin jenne suuraa Xaariq keessatti. Wamahilhum qaba isaaniif qabi ruwaydan qaliilan jechuun waa xiqqoo jechuudha. Waa xiqqoo qaba qabiif akkaan godhu naatti dhiisi jedhanaaf beekaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra qananii asxaabu gartee warra qananii gartee warra fooqii adda addaa jaaratee makiinaa adda addaatiin xayyaara adda addaatiin bobboo kana warra gartee asxaabu taraa warra gartee akkana qananii ajaa'ibaa keessa jiru warra addunyaa keessa walii gara gaggalu kana warra gartee diin Rabbii kijibsiisu kana naaf isaan kan waliin nu dhiisii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal jee Rabbiin aayata biraatti numatti'uhum qaliilan thumma naxxarruhum ila cadaabin ghaliid. Waa xiqqoo isaan qananiifneeti eeganaa isaan neynaa ibidda jaba isaan naquu teenyaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Asittis akkana jechuu jira jechuudha. Naaf isaan waa xiqquma waliin nu dhiisii jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif? Inna ladaynaa ankaalan wa jahiimaa. Nu bira ni jira jedhuba. Inna ladaynaa nu bira ni jira. Ankaalan il-quyuud hidhaalee nu bira jira je hidhaalee ajaa'ibaa. Waan isaan kanaan jiilchinu hidhaalee ajaa'ibaa nu bira jira. Hidhaan sun maali? Ta mormaa fi gartee harka isaanii walii. Hasbii adda addaati, shanshalata adda addaati, hidhaalee adda addaa nu bira jira. Wajahiiman, ibidda jahannamiitu nu bira jira jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibidda jahannam nu bira jira, hidhaalee jajjabduun nu bira jira, ibidda jahannamii nu bira jira qabbataa kan ta'e. Wa xa'aaman, nyaataan nu bira jiraa jee duba. Nyaataan nu bira jiraa jee warra ibidda jahannam kanaa ka qophaa'e. Dhaa gussatin, ka huutu je, hogguu isaan nyaatan ka huutu. Dhaa gussatin, ta huutu je. Tanaatu jira je. Maanni nyaanni sun nyaata maalii jaama? Yaa'ii beeraa faa, dharkeera faa qaraatan gaa. Kanaatu nu bira jiraafi je. Naaf isaan kanatu waluman nu dhiisii jedhu. Naaf isaan kana waluman nu dhiisii. Dhaa gussatin, takkaan huutu je. Wacadaaban aliimaa, qixaaxa laaleysaa taheetu jiraafii jemmallee. Laaleysaa kan ta'e. Kanaatu jira je ummata kanaaf. Guyyaa kana warra kanaatu jira, naaf isaan kana waluman nu dhiisi je, naaf isaan kana waluman nu eegi je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walciyaadu billah. Naaf isaan kana dharnii wal mukaddibiinaa bar waluman nu eegii je. Sun yoomi jechuudha? Guyyaan san qixaanni hamaan guyyaa jiruuf kun guyyaa kami? Yawma tarjufu al-ard. Guyyaa dachiin tun sossootu. Guyyaa dachiin tun sossootu. Qixaanni hamaan kun jira. Duba gartee hidhaan ajaa'ibaatu jirti. Wal jibaalu, gaarrilleen wayta sossehee, wakaanatil jibaal, gaarri kun taatu jedhuba. Sossohiinsa jabaa uumameen ka gaarri taatu je. Maal taati dhiiroo? Kathiiban mahiilaa, xirracha yaa'aa ta'e kan taatu je. Xirracha yaa'u jechuun xirracha gad deebitu je. Wal dhabe gaa. Yansifuhaa rabbii nasfan, akka suufa du'ee dulloomeeti, akka gartee dhukkeeti je. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dura akkasii jijjiiramteetuma akkasii yaa'aatu daatee dhabamti jechuu gaarra kun. Fayansifuhaa rabbii nasfan. Fayadharuhaa qaa'an safsafan laa taraa fiihaa ciwajan wala amta, waliin dhahee akkasii yaa'ee dhabamsiisa duba. Laa taraa fiihaa ciwajan, laga tokko, dhooqa tokko, tulluu takka hin agartu. Guyyaa kana je naaf isaan kana waluman nu dhiisii je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isaan kana walin nu dhiisii je. Duba achitti dhaabna jechuudha insha Allahu ta'ala. Achitti dhaabna. Baarakallah.